waan OPDO waati ko jedhen darba. Seenaan OPDO beekamaadha. TPLF tu ijaare, tika isaanii tu bulcha, tika isaanii tu hoogganaa. Kana keessatti as dhiyoo kana afaan ummataa haasofne, afaan adda bilisummaa Oromoo haasofnu malee ummata kanatti dhiyaatuu hin dandeenye jechuudhaan waan ummati jaallatu, gurrisaa barbaadu kana haasa'aa baane. Tokkoo isaallee hojiirra hin oolchine, oolchuus hin danda'an. Kuni waan nu ajaa'ibu miti. Garuu as dhiyoo kana dhoksaadhaan kan isaan karoorfatanii jiranii fi TPLF wajjin lafa kaawwatanii jiran caasaa adda bilisummaa Oromoo bal'aa keessattuu qeerroo bilisummaa Oromoo ka ummata qabatee jiru bal'aa kana cabsuudhaaf ittiin cabsina jedhanii kan isaan lafa kaawwatanii jiran ka isa bal'aa gara jalaa kana waan danda'enyu hojii isii kennina jechuudhaan maallaqaan rakkina sirreessii furre jechuudhaan kana ittiin qabachuu tattaafatu. Hoogganoota caasaa kana akka ta'an hoogganoota qeerroo immoo hidhuu tarkaanfii irratti fudhachuu isa kana karoorfatanii itti bobba'uuf jedhan. Dhaamsa nuti isaanii dabarsinu caasaan adda bilisummaa Oromoos ta'u caasaan qeerroo bilisummaa Oromoo kaa wayyaaneen waggoota darban kana keessatti cabsinee diinnee qabanne jedhanii yeroo hedduu namattiin hidhanii dadhaban isaanis hin danda'an. Qeerroon bilisummaa Oromoo hoogganisaa har'a tokko yoo hidhame akkuma kaannisaa boor mootii biraati qabaate caasaa biraan qabaate kana isaanii mirkaneessina. Tapha ibiddaan taphatan kanarraa irraa dhaabbaddaa. Tarkaanfii yoo fudhattan obbolee keessan irratti dhaabbattu. Tarkaanfii yoo fudhattan dheessuma keessan irratti dhaabbattu dhaabbaddaa jennaa dhaamsa keenya isaanii dabarsina. Kana keessatti ummati Oromoollee karoora abaaramaa kana ka TPLF diriirsitee itti kennitu ka OPDO'n immoo yeroo hunda hojiirra oolchuudhaa fi olii gadi fiigdu akka irraa dhaabbatan maatii isaanii fira isaanii isaanittillee ummati akka himuu fi gorsuu yoo gorsuu baatan ibidda sanatti kan gubatu ammas isaanuma ta'uu akka mirkaneessuu fi waamicha keenya dabarsinu. Badda baalee isaanii ajoollee badda baalee isaanii qamadii dhabuun farra qamadii dhabuun farra garbuu dhabuun salphina akkas tattaafatanii gabrummaa taphuun farra mirga dhabuun salphina. Surree koo shamizii koo mataa kan boraafate dhiiga koo ishee ijoollummaa bosona tophaafate bosona yaa qorrashe. Ganna yaadii lallashee jajjabee jabee lashee waboo kee obsashee. Imaala keessa murannoo fudhanne hidhannoo keessa murtiitti hidhanne looni kibbaa irraa kasoo deene awaala keessa jiraatti buseenne waayee kamii kasoo ilaalitu kukuun keessa. Yeah.